waa'ee caayaa baay'een ittiin nutti. Hayya kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun egaa sagantaa caayaa baay'ee jechuudha. Keessumattuu caayaa baay'een aartii uummata Oromoo guddisuu keessatti illee gahee guddaadha kan inni qabu jechuudha. Isinillee sabni keenya sabni Oromoo like, subscribe, comment and share gochuudha. Obboleessaku ilma haadhoo qaaliiko achuma dhaabbadhu ani gaafsan armiinti yana deessee yeroo si ciniinfatu si taaruu eegale yeroo meeqan sitti ma uffata kiyyaan uffatiin sin hin jenne kanuma akkanatti na adda jechuudha baraan obboleessa kunatti fakkaata turte uffataan nama daalti jechuudha beellama tokko fillee naaf hin taatu achuma guyicha naachaa kee kana bareetum jira amma humaan barbaadu uffata kiyya tokkoon dafiitiin naaf baase daqiiqaallee siif hin kennu daqiiqaallee kanaafuu obbolummaan kiyyaaf kee nafa jechuudha gadaamee saada keenya keessaa kan itti baan tiruu tokko waliin kan boraafan kophee fi huccuwaan hin tilmaama jechuudha siif hin baasa rakkoon qabu siif hin baasa garuu dura tishartiin uffatte kiyya waan ta'eef dafiitiin naaf baase. Idakas ani biqoosaatiin jira ani jechuun si jechuun miti ara uffadhu rakkoon qabu ani lubbuu kee illee baasee siif hin kennu uffadhu